Gudin arsi lixaatti uummata aanaa Shaallaa sababa hoongeetiin miidhame. Aanonni gudin arsi lixaa fi biiroon dhimma dubartootaa fi daa'imman Oromiyaa midhaan nyaataa deeggaran. Jiraattonni gandoota aanaa Shaallaa waan jiran oomisha Baranaa dabalatee waggoota isaanaa kana sababa roobni dhabameen rakkanni har'a harka namaa ilaalle. Yeroo beellii sa'a namaa harkaa nu qabutti nu dhaqqaboo keessaniif galatoomas jedhan. Miidhamni kenna wanti dhufeef sababa roobaati roobni hin dhabame. Rooba dhabame irraa mana dhumeera namni aanaa Shaallaa kanarraa. Dubartiin kenna maatiin kenna waatiin kenna dadhabee du'aa jira du'arra jira. Du'a kana adda isin nu baraaruu dhuftanii rabbi isin haa baraaru jedha galatoomaa jedha. Sababii caamaa irraa kan ka'ee boqqolloon hin badee maasaan hin badee miidhama kan ka'ee caamaa wal qabatee maasaan bakka bakka gubatee miidhamee boloqqoon miidhamee gubatee irraan ka'e hawwatiin daa'immanii karaa ittiin beelaa akka kaate gara dhumataa yoo harka fiitii dhabaan warri aanaa kun isin nu gargaara yoo fiidha bakkii isin nu gargaara irraa kan dhufe isin ammoo biyya birootti dhuftanii du'arra nu baraartanii nu hambiftanii sababii keessan gammachuutti hin qabna. Waan gurguranuu ammee waan nyaannu hin qabnu finnee harka nu gaggabaara. Nu waan fuunuu dhabnee waan gurguranuu dhabnee amma lubbuu keenya rabbii keenya shaadaa deebinee kan dhumataarru amma dhumataarru nu gargaartanii galatoomaa. Kana boodas mootummaan hanga rakkoontuu nurraa furamtutti deeggarsaa eegale cimsee itti fufuu qabaalleen gaafatan. Bulchaan guddina Arsii Lixaa Obbo Ahmad Hajjii uummanni Shaallaa uummata qabsoo diddaa gabrummaa keessatti adda durummaadhaan qabsaayaa turedha. Kana biras dabree jiruu fi jireenya isaa jijjiiruudhaaf gotatee bucatuun kan rakkate qarqaaraa ture. Bulchiinsi godinichaas aanotaa fi magaalota godinichaa hirmaachisuudhaan uummata hoongeen miidhameef dhaqqabuudhaan midhaan nyaataa fi daakuu kumtaala 1700 fi deeggarsa biiroo dhimma dubartootaa fi daa'imman Oromiyaa daakuu birrii 1500 oliin bituudhaan akka deeggarsi taasifameef dubbatan. Uummata beela'u irratti taa'u nurra hin jiraatu uummata beela'u arguu nurra hin jiraatu jennee. Mindaa keenya kajaa tokko birrii 1480 kan ta'u gumaachinee jirra. Hooggantuun biiroo dhimma dubartootaa fi daa'imman Oromiyaa adde Jamiilaa Simbiruu hawaasa irraa dhalanne beelahuun yeroo arginu guddoo yaaddoofna. Uummanni Shaallaa uummata qotatee nyaatu har'a balaa uumamaa kanaan miidhamee uummata kennaa fi dhaqqabuun deeggarsi taasifamuuf itti fufas jedhan. Uummanni aanaa Shaallaa uummata misoomaan beekamu. Oomishni aanaa Shaallaa keessatti oomishni akka boloqqee boqqolloon. Dinnichi oomishaaleen gara garaa bal'inaan aanaa itti oomishamu uummata diinagdee biyyaa godina Arsii Lixaa qofaa miti diinagdee biyyaa utubuu keessatti uummata iddoo guddaa qabu akka biyyaatti iddoolee adda addaa keessatti hin mul'ata. Isa kana wal gargaaranii bara bahan jechuudha. Kanaaf deeggarsa namoomaa waliif taasifnu itti fufaa jechuudha.